Mucayyoo kana karaa gabaabaa hin fuutamoo hin fuutu ati? Karaa gabaabaa hawaasni si dhaga'u jira. Jechuun isiin na fuchuu dide jetti moo maal na himatti? Na fuuchuu dide wallaahi laziman jaaladheetin jira nan sodaadheetti bakka sodaadhee namni kuni baatii 2 guutuu manaa maatii san argaa waameellee itti himeen jira waameellee birrii duratti birrii itti kenneen jira jette. Amma karaa gabaabaa shamarran biyya arba maal kiyya shama waree አይደለም የምንፈልገው እኛ ተግባር በተግባር አሳየን nu agarsiisi. Amma isintu dawwalee moo ustaaz dubbii barbaacha isii isinii dawwale? Wallaahi wabillahi watallahi siin haadha rabbil kaaba. Ani irraanfadheen jira yoon. Kanaaf amma karaa gabaabaa hin fuutu moo hin fuutu ummata dhaggeeffadhaa. Mubaarak yoo dhuguma shamaraaf ka yaadu ta'e akka haadha kootiitti hin jaalladha akka obboleettii kootiitti hin jaalladha jedheti yaasaayyen. Ene ene masasala hin machiin Isa gubbaa kana arraba diba damma dibatanii keessaa ayimmachiin wanni akkasii kun fuudhin fuuta Mubaarak fuudhin mucaa kana. Karaa gabaabaa. Yaa Rabbi Allah yaa Rabbi Allah ati laaffisi waan keeyyu gooftaa koo. La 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 wallahi lazim Mubarak Ali qosa qosa wallahi waan hunda qosa gootaati. Namni qumna gara tokko dalagee keessa bakka ilmoon namaa. Ati miidiyaa kana gubbaa dhuftee jirtaa miti. Qumna garratti wanni guddaa dalaguu qabdu waan kana bakka. Obboleettii keenya kana manaa galchi. Afur gochuun barbaada ustaas. Chigir elloom su su rakkoo hin qabu sana obboleetti wanni obboleetti keenya Samiiraan eeyyamsiifna karaa gabaabaa mucayyoo sii kana ammoo sumatu natti hime an kana quban qabu an hojii irran jira mucayyoon lakkoofsa kiyya qabatte imoon hin dawwalti gama hundaan dawwalti amma karaa gabaabaa sii galee miti ati amma Abbaatti dawwallee akka abbaan nikaa sii godhu goona fuudhi karaa gabaabaa. Yaa Rabbi gooftaa kana shamarranii walitti bu'uun barbaadu yaa Rabbi maaliifi. La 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 wala qosaa akkasii dhiisi mubarak qosaa. Inshaa Allah bakka hin haasofna bakka keessaan itti hin haasa'an. Wanni keessaan haasa'amu tokko hin jiru. Miidiyaa gubbaattis ol baase waan kana akka miidiyaa gubbaatti ol baafte mucayyoo tana fuudhi. Akka fuutullee Manaama baafna. isinitti hime malee waa'ee fuudhaa isinitti hime manaama isinitti hime. Manaama si dhugaa godhiif gaa. Jaallattee gammaddee dhuftee turtee miti. Jaallattee gammaddee dhuftee turtee miti Mubaarak manaama sii kana dhugaa godhiif bakka ijoolleen shamaraa shawwadamuu. Yoo ustaaz manaama kana mucaan tokko manaama yeroo hunda natti dhufta ji'a lama guutuu naan jette maal wayyaa jennaan Ilaal Mubaarak na dhaggeeffadhu rabbiin amma fatanaa guddaa waan kana sitti fide. yaa rabbi. Ilaal fatanaa guddaaf waan kana rabbiin sitti fide ofii kan keetii Si galee miti jaallatameen jira manaa mannaa garte akkamiin godhattee miti akki gootu fuudhiidha bakka obboleettummaa kan kee isa shamaraa yaaddu sana nu agarsiisidha takbaariidhaan qabatamaan nama kophaa jiru nama dalagatee maallaqa harkaallee qabu nama sila si rakkisuullee miti Asra Jawaahir sii kireessinee Sii galee miti? Miizee nama 4 Arsiirraa, nama 4 Jimmarraa sii godhee miizee nama saddeeti. Sii galee miti? Alaa alaa kitaabillaahi wa alaa sunnati rasuulillaahi sallallahu aleyhi wa sallam manzuumaa qofaan mana sii galchinaa fuudhi hin fuuta. Yoo immoo kan hin fuutu taate ummanni wanni inni gartee porfaayilii kan kee godhatee yeroo hunda muu beekuu beekuu jirtu tokko hin jiru jechuudha. Ushat no. Haala isaan lakkee haala sana Bakka. Giiftii koo jirtaa as jirtaa ati? Dubbachuu dandeessaa na wajjin? Yaa Waaqayyo maaloo. Dubbachuu dandeessaa? Yoo dubbachuu dandeesse mute irraa kaasi ee jedhiidhaan dubbadhu waan ani siif dubbadhu qaba uummata irratti. Erga gadi ba'e. Yoo immoo dubbachuu hin dandeenye mute irraa qabadhu. Anaan dawwalaa godhu kun. Ija jabeessa Ayuu. irraa sirbi fokkisu yaa gooftaa. Barana kolfuma baran waan baranaa kolfumadha sila. Ayuu. Immoo see godhattee waliin haasa'aa. Salaamu alaikum. Sagalee mute qabadhaa. Eshi. Ah ayuu. Mucaan kun rakkoo walirra geenyaatti gaafatamaan Ustaaz Hamzaati. An kan itti qabadhu hin qaba. Gaaffiin naa dhiyaachuu dhiiseeti miti. Isinin jaalladha shamarran koo akka isin na jaallattan rabbi isin haa jaallatu. Baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Gaaffiin akkanaa dhiyaachuu dhiise miti. Garuu Hin diddaare. Anab Juwaana Mubaarik argeera jedhu gaaf tokko waan ta'e irratti arge. Yaa Samiraa koo obsa siif kennu bakka. Maaliif kokkolfuree ustaaz yeroo ittiin haasa'an? Hin Samiraa kun coqqola. akka Ani malee jaalladha ustaaz kana beektu. shakke Kunoo waaqa. footoo sii fuuldura kaa'adha. Garuu obsa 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 sii gaafata. Obsa sii kadha. Yaa Rabbi fitnaa maaliiti? Maal jette hayyuu? Qoy maal jette hayyuu? Hello. Hayyuu. Hayyuu. Eh. Maal jette? Hayyuu. Aha aha. Ma ee ee akka akka amma dhagaam kun amma dhagaam. Maal jette? Akkuma isin jettu. Akkan akkan jedhutti miti? Ee. Okay, Mubaarak waan amma gartee shamarran biyya Arabaa anaaf qabeenya isaaniif jechan uumame isaaniif jechan rakkataa jira. Anaa jiru hin rakkatu jedhee amma dura foggoraa ture. Foggoraa isaa sana tagbaariidha yookaan dalagaan na haa agarsiisu jettee miti? Yaa. Hawaasa Oromoo nama 2300 jira. አራት ነጥብ wanni isin yoo Mubaarak mucayyoo tana nikaa hidhatee manatti hin galchine profaayilii kan kee tokko godhattee na jala sin teessu. Uummata jala sin teessu. Si galee abbummaa isaa obboleettummaa isaa aantummaa isaa qabatamaa sin agarsiisuu qaba. Kun ejjennoo kiyya. Aayoo ka jette immoo ayin malakkatanyi malee. Dhugaa fi dhugaa waan barbaannuuf. Bakka. Leen piraankiidha jedhu ustaas. Wallahi piraankii miti. Ergasii dhugaa Wallahi piraankii miti. amma garuu piraankiidha jedhameera. Hayyuu maa inni. Firii saamira. Moo ijoollee biyya lafaati wanti nabu sumbu ijoollee biyya lafaati biyyaadu jettanii piraankiidha jechuudha wantichi. Siluma ustaas Hamzaa kaasee jechuudha wantatti. Ara. Ta'uu hin Isiin viidiyoo baatee hajattu. Laa hin baatu viidiyoo. Hin baatu. Ishi isin afaan siitiin hajattu. Eshi. Maa immoo wannaa ergatte gaa. Natti mattee miti. Dubbii kun atu natti mattee miti. Mucayyoo natti mattee. Ati natti Manaama nan guyyaatti Mubaarakiin argaa jira naan jette siniin jedhe. Guyyaatti si argaa jira jette. Kanaafuu gaa immoo si garee namni nama jaalatu tokko hin arga. Nama hin barbaanne tokko zaahiraa fi manaamatti Baay'ee ta'uu saaduu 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 na argiteetti. Namni na argin hin jiru as keessa manaamaan. Eh? Wallaahi namni na argin hin jiru nama tokkitti malee as keessa. Nama kam maqaan nu badeera jedhanta. Nama maqaan nu nyaatamee jira. Maqaan maaliif isin badamaa? Wallaahi lazim dhiirri as jala jirtu yoo yoo haati manaa kee Mubaarakin agarte baasuuf jira. Karaa gabaabaa. Karaa Maaliif? gabaabaa. ማለት ነው? Maal cubbuu godhe? ወልይ ረቢት moo nabiyyi rabbiiti si erga manamaan ማለት ነው? ይሄ ሌላ ጉዳይ ነው። Rabbitu godhe. Rabbitu godhe. ያለ ረብ godhaa Deemaa. Kana gaa hinaaffaa. Ilmi dhala አይደለም dhaggeeffadhu ilmi namaa dhaggeeffadhu waan yaadaa deemee rafe tokko arga manaamaan abjuudhaan. Kanaafuu Enna kanaafuu namni namni jaallatamne wayiiti laa namni jaallatamne wayii ta'e. Ustaaz Hamzaa. Eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Mucattiin afaan hin qabdu himachuudha. Laa wallaahi tokkoffaa ani maatii maatii kabajaaraan dhaladhe an nama Okay. adaba qabu. An keessaan gara Mubaarakti mana Mubaarak yeroo dhufee qaamaan na argee birrii narraa fuudhee deemu an halkanuma sana kan sana caalutu na jalqabee jette. Kanaaf an amma akka obboleessa tokkotti kunoo lakkoofsa waasaappiidhaan imoodhaan save godhattee dhufte namni kun Ishee gaana hundinuu iyyuu saadu koy saadu koy atis waan biraa qabdi ati dhaggeeffatu maata. Ishiitu akkas naan jennaan gargaartee dubbiin rakkoon karaa gabaabaa Mubaarakii aantummaa sanuu agarsiisu alaat nati bakka allaqe malee wanni Okay, isin jaarsa jidduu jaraa lamman jiru jechuudha. Okay, namni Mubaarakiin manaamaan arge hundi Mubaarakiin na fuudhii yoo inni jedhe ebelu manaamaan si argeera fuudhii jechuu yaaddaniiti akkam namni as jala jiru nama 2000 kanatti yoo 1500 nama Mubaarakiin manaamaan arge. Si Mubaarak ምንድን ነው ሙባረክ ማን ሙባረክ? Amma kana goona. Ah, እንደዛ Amma kana goona. dhugaan Amma kana goona. Amma kana goona. Piraankiidha isaa? Amma kana goona. Mucayyoon Amma kana goona. Mucayyoon amma dhaggeeffatan. Amma ustaaz erga kumna gara ta'e akkana goona. Maal? Wallaahi ani sila niyyaan koo serious jechuudha. Deebii koo isa dhugumaati jechuudha. እሺ Hayyuuni sila niyyaan koo dhaggeeffadhaa qaba jechaatidha. Sila niyyaan koo ani dubartii afur gochuu dirqama natti ta'ee jira. Anuma naa mana argeera. Eenyuun? Dubartii afur akkam fuudhu anuma naamaan argee dirqama natti ta'ee jira dubartii afur fuuchuun dirqama cufuun kootaa dhufu. Garuu amma immoo cuusii wantan sodaadhe hayyuuni nama waan tokko irraa hafe miti. Wallaahi dhaaba jennaan ija rabbinaa kenneen arge. Bareedina jennaan amala qabaachuu jennaan baay'ee bareeddi. Dhaaballee qabdi. Wayyaa. Wayyaa. Dhaga'i dubartii kati gosa laa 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 dubartii akkatti wasamtu obboleessoo eenyuun miira keessa galchitee eenyuun Dhaggeeffadhaa, laa dhaggeeffadhaa, dhowwaadha akka shari'aatti. dhaggeeffadhaa. Ilaal akka shari'aatti dhowwaadha. Dhaqasaa Dubartiin tokko nuti qabadha. Rabbii sodaa kana dhaggeeffadhaa. Qubna gara haraama haraama mubaarak Waan dubartii badaa jiru jira wayyaa. Waan badaa jiru jira. Waan badaa jiru jira. Waan badaa jiru jira. Waan badaa jiru sirreessuu qabna. Al tokko waa sin lammanittuu himuu sana. Kanaafuu qoy tokko nan fixadha. Mucaan Dhaamsa hin godhi. bareeddi. Hin bareeddi. Amala qabeettiidha. Amma argetti kabajaa guddaa naaf qabdi. Dhaqeen mana konkolaataa jirti. Anuu lubbuu koo kennee utuu namni biyya kana keessatti biddeenan kejeele jennaan mucaan tokko biddeen keessee fi intala tokko akkas wal haammatanii akkuma jala jiranutti namichi poolisii dhaqaatee natti qollofee hidhaa galchisan. Sana tun dhaga'uun dhaqee dubbisee wareegama kafalee waliin jira. WhatsAppiidhaan illee wal dubbisaa jirra. Garuu waan an dhabuu hin qabne tokko jira. Wannan dhabuu hin qabne kun Samiiraadha. Dhugaa dubbachuun Dhiira firooma hin godhu. dhugaa. Dhiira. Yoo Samiiraa koo rabbi naa laaffisee jedhe inni galee Samiiraa waliin waan an mari'adhu qaba. Maaliif isuma dhugumaa onnee koo irraan jaalladhaafan kunoo laa footoo si baadhee deemaa. Dhala. Bakka live taa'u jechuudha. Dubartiidha ishiin jettu nan beeka. Inshaallah nan amansiifadha. Yoo rabbi jedhe amansiifadhee tan afur bakkatti tokko tokkoon miti. Bakkatti guyyaa tokkicha targii Dubaayin keessatti taasifadha nama sadi. Waa. Kanaan achi Seenaan dalagame ka. gadi buunee dubbanna nu keessaa. Mucaa ana keessaan ittiin haasa'aa jiru ofiitti dawwaltanii amma gastii dhuftanii ergattanii ol galtanii eenyuun maaloo uumu eenyuun maaloo dubartiin hadhaa miti hin jaalladha jechuun garuu an akkan itti keessaan dubbachuu qaba asirratti dubbachuu qaba akkan itti keessaan hinaasee laaffisaa maal jedhaa taphataa kolfaa maal jedhaa jedhamtu jira. Kanaafuu jennaani akkasi wayyuu ustaaz yoo immoo dabalachuu dabalachuu taate ustaaz hadha ji'a ja'a caaltaniittu ilma dhiiraati waa nyaattu waa dhugdu an sargii nan qopheessaa tokko dabaladhaa beeki. Kan isin jaallatte jirti an harka. Wallaahi billaahi ustaaz Hamzaa Hashimiin rabbii jedhii itti naa himi dubartiin namatti himachuu hin qaanfatti itti naa himennaan isaanii waan akkanaa dubbatuun argine jedhee inumaayyuu anni ofii kootiyyuu waa danuu taaseera walumaa galatti. Ati qoy Mubarak Mubarak ati khayri khayri amma nagamu maal obsite garuu ati haasida garuu ati. Hayyee mucaan jirti amma fiduu. Dhaggeeffadhu akka aggaataamii baafte iccitii kana. Inni የምለው jechuun ofii barbaadde moo waan namni itti naa himinan sodaadha jedha tokko kamii ergamaa maali keeti qoy. Anuu siniin hin jenne kan dawwaltanii mucaa miskiina koo. Wallahi warabbil kaabaa isii dhufe. وقسما بالله وقسما بالله isii dhufe wallahi laazim dhimoodhaanis WhatsAppiidhaan isii dhufe. Kunoo gaafata kunoo jirti. Anaa cinqamu. Eh, sigalemi? Nanaa saani. Si nanaa saa shigiti. Laa haasaa miti. Haasaa miti ilaala hayyuu dhaggeeffadhu sitanii maati. Akka shari'aatti Mubaarak yeroo tokko dhufee waa sirraa fuudhee deemee miti karaa kan kee kan baane hanga inni nikaa sirra buusutti. Inni galee miti. Karaa kan kee kan baane Amaanaa natti kennitee. yoo kooliin akka hin dawwalle Ga'e jennaan geessee bakka hin ga'eefi. Bakka keessatti allaqe allaqe agartee deebitee miti kanas allaqe. Amiraa qofa eeyyamsiifadhuuti si galee miti akka bultiin kenni sun diigamne nikaa qofa irra kaa'e. Allaqe wanni biraa tokko hin jiru. Rabbi naaf laaffisu. Wanni ati itti deddeebite ziyaaraa baay'eetu ziyaaraa baay'eetu. Naasar geessitu. Wallahi azim ummanni Dubaayii keessaa sirraa nafu walaa Arsii walaa Walloo walaa Wallagga sirraa nafu. Sirraa nafu namni. Sirraa nafu. Isiinoo isiinoo qophaa'uudha irratti fuuchuudha. Hayu. Hayu. Abeet. Fakkeenya amma inni si ilaala atama lammaffaadha isaa fi sadaffaa afuraffaan barbaada. Hin eeyyamtaa fi yoo inni fakkeenyaaf dabalachuu barbaada. Nani heeyyama hee. Shari'aan hangaafu. رحمة ربي تبارك والله لازم وما بكم من نعمة فمن الله والله جل ربي سبحان الله ربي كان ما لا خصوني نعمة ربي نعمة ما رتول والله لازم سبحان الله مبارك تبين عمري عمري دنيا قبل والله عمري كوني فرصانا ما ربي سيكن نقولي tokkoffaa umriin kan kee ol deemaa jira waan ta'eef waggaa afurii shaniin booda Yookaan garaatu sirarraa yookaan mataa kanatu adiitti deebi'a. Si galee miti sa'aatii rabbi sii kenne kanatti fayyadame obboleessoo. Itti fayyadame. Karaa gabaabaa. Yaa Rabbi waan hunda naa laaffisi. Inni jira. Waan fiddeef waan fiddeef si dhumee kaa. Okay, maal jettu? Salaamu alaikum. Silas abjuusitti mataa turani manaama dhaggeeffataan ture. Kaan ibboo abbaa manaan qabaadhumaaf keessaanan sitti masarratti hin dubbadhu jedhaa turani. Wanta dhaamuuftu jira shamarraniif yeroo rafuuf kaatanu yoo qalbiin keessa mubaarikii yaade yaada lattanii rafinaa waduu godhadhaa salaata rakaa lama salaataa mirga keessanitti deebi'aa rafaa. Ishee Dhageessanii tuqnu. Shamarran manaamaan dhufee sin jeeqaa jiru. Yeroo Yaa rafuuf ustaaz.